Kot me bo. Kot time. Asi mukawa kot. Akkam eebboo maal taate hadha kophaa kee akkanatti taa'at maal nama dhabde moo nama wajjin teessu maal hojja kophaa kee sa'a kana? Kottu taa'imee eebboo mee hin dubbanna maal dhaabatame maal dhaabattee haftee kottu taa'imee eebboo waasii himuu qabaa cimee kotta'e. Maal nama nagaadhaa miti lafti maal taate akkanatti kophaa baddee akka taa'aatti maal yoom akkama kophaa taa'uu barbaaddes jechuun nama hiyyaamtu naan bilbiltu turte yookaan hiriyyaa akkuma beeknu baay'ees qabda isaan fi bilbiltee wajjin taatu turte maal kophaa taa'uun gaarii miti akkanatti yaanni si fudhatas seexannis nama fudhata jedhu jecha hoyti akkas jedhu kanaafuu kophaa taa'uun gaarii miti iyyuu siifis kanaafuu kayaddofte kophaarra keerra kayaddofteerra baasi nama hiriyyaa keetitti yoo taane anuu kun anuu jira hiriyyaa kee natti himka maal taatime natti waan jiru abbo oma tokko keessatti hin qabatin simiidha. Homaa isi yaadaan jiru baay'ees yaa xiqqoo ko'ummaa taa'uuf ladheetti malee kanaafuu wanti si yaaddisu tokkos hin jiru hin yaaddayiniyyuu kanaafuu maaf gara onnoo deemtee gara manaa seenii dubbannu xinnoo bakkeen kunis hin qorra haalata qilleensa argaa jirtu inuma qorra gara mana keessaa seenii haa dubbannu wayyu waa si himus tokko inni jiru. Eeyyeen yaada gaariidha beektaa gara keessaa osoo seenne xinnoos kun akkuma argitu kana dukkanaa jiras bakkeen kunis baay'ee qorraas jaartiin koos kunoo na eeguu dandeessi baay'ees turuu hin danda'u yeroodhaan akka ganna dhiistu jechuudhumaaf malee. Egaa kunoo keessa kana wayyaa ka bakkeen hedduu nama qorraas akkuma sila argites bakkeenis dukkanaa'uuf jedhaayyuu keessa kana nuuf wayyaayyuu beektaa inni tokko wannan simuu barbaade sila inni tokko immoo akkuma beessu hiriyyaan baay'een qabaayyuu akkuma beessu hiriyyoota dhiiraa baay'een qaba isaan malee maaf kophaa akka taa'u kanan gaafataa turte sila hiriyyaan koo kooti jedhee kan yaadu hundumtuu qilleensuma ta'aniiran jechuun aan fakkeenyaaf ijjitii koo tokko yoo dabarsee isaanitti hime isaan dabarsanii namoota dhibbaan lakkaa'amanii olitti himan. Kanaafuu maaltu isaan wajjin na teessisees kanaafan akka kophaa taa'uuf ladheeti malee barbaadeeti mitiyyuu akkuma beektuuf. Dhugaa keeti abboo dhugaa keeti iyyuu sanirratti immoo dhugaa qabdaayyuu anis baay'ee isaanii na mudataniira wantoota baay'ee na gaafatanii achiin yeroon itti isaan dabarsanii namoota biroodhaaf daddabarsanii himan akka waan ani qoodaa fi jedhee itti miiruu ijjittiidha jedhee yeroon itti immoo tolee hin ijjittii keenan jedhanii narra fudhatanii ijjittii koo na gaafatanii yeroo namni ergetti himiin booddee isaan immoo dabarsanii nama baay'eetti himanii akkuma kee kana jechuudha. Kanaafuu rakkoo hin qabuyyuu isaanitti himuu qabdu kana boodayyuu nama amantee kan koo jettee yaaddooyititti himuuf yaale kana booda immoo anis isarraa erga baradhee ijjittii koo ofumaaf qabadha malee namoota biroodhaaf dabarsee hin himuyyuu
hin argaa namoonni baay'een hin mudatan wanta akkana garuu ani warraaf qusadha waan akkanaarra baay'ee nu mudateera jireenya kan koo darbe irratti kanaafuu amma ani iccitii koo eenyutu akkatti himuyyuuf makoo qabadhaan kanaafuu atis osoo akkas yaa goote gaariidha jedheetan yaada beekta. Beektaan yeroo nama tokko amane onneedhuma koo irraa amane wantuma qabu hundumaan amane kanaafan dabas yaanne waanuma iccitii koo qabu hundumayyuu hiriyaa koo jechuun ana waan ta'aniif jedheetan baasee itti hime malee akka uummata irra deemanii qoodaniif hin barbaanne sitti himan. Kanaaf armaan duras kun na qunnamee beeku iyyuu kun warra garuu na qunnamee irraan baradhe tokko namaatti himadhu kana booda abboo sitti himan. Iccitii akkanan uummataan dhageessite amma wanta wadabe bakka kophummaa koo ta'an ture beekta. Ani bara yeroo na gaafatan sani dhuguma natti fakkaata akka walirra hin daddabarsine waan walirra hin daddabarsine natti fakkaata ture. Isaan garuu kaayyoo yookaan kaayyoo an karoorfadhee iccitiidhaan qabadheeru san isaan namootatti dabarsuudhaaf na jalaa balleessuudhaaf yaadan garuu hin milkaa'uuf. Kana booda eenyuttuu dabarsee hin kennuuf. Maaf siin ta'in iccitii koo eenyuttuu himu siittis ta'ee eenyuttis haa ta'u ofii koo qabadha. Ofii koo yoom dadhabe gaafatameetuma malee kan dabarsee isaanittuu hime eenyu kootiyyuu himu kana booda. Maal jechuu keeti immoo anayyuun shakkitamoo na amantu ani hiriyyaa keetii miti maal wajjin nyaannee wajjin guddannee kun akkanatti amma natti garagalta. Maal ta'uu keeti abboo nama ani iccitii kee yoomiyyuu na hintee beektaa isa yeroo darbe na hintee san malee yoom na himattee beekte yeroo dheeraaf. Yeroo darbe na himantees hin baasne kunoo akkuma jirtu akkuma beessu kunoo eenyuttuu himeeyyuu eenyu kiyyattuu himee hin beeku ati maal godhuuf akkas naan jetta naallee amantu moree hamdhatamu akkamitti akkas naan jetta nama gaddisiista garuu. Maal beeka ree ani osoo baastees jiraatte baaseera waa jettaa wayii atis hiriyyuma kiyyaa keessaa atu isa tokko akkamitti si amanuu danda'are. Isa yeroo darbe si hime saniifuu si himuu fedhan qabuun ture. Atis na him jettee na gorsiteetuma jennaanin dabarsee si hime malee atis baasuu ooltu eessa si beeka. Atu sanuma keessaa tokko ta'uu ooltu. Akka feete ta'uu hin dandeetta. Hiriyyaan keenya as bira cituu hin danda'a yoo barbaadde. Hiriyyaa walii ta'uudhaaf iccitii koo si himuu hin qabu. Ati kada baastee namootatti akka himtuuf maal godhuuf iccitii koo baasee si himadha. Yoo hiriyyaa ta'an iccitii koo bira qabadha bakka hin barbaadu. Kana booda eenyu tokko yoo amanu siillee amanu hiriyyoota koo afuuftu saniinis ni amanu. Kanaafuu sillee amanu atis isaanuma keessaa tokko waan taateef yoo barbaadde na wajjin itti fufuu hin dandeessa. Yoo taane nagaa itti jedhamu sin kadhadhu akka hiriyyaa koo taatuuf ishee. Lakki obboon kumsa lakki akkas hin ta'in kaa maal yeroo dheeraa wajjin dabarsine waliin nyaannee waliin dhugnee waliin guddannee kun har'a akkanatti nagantaa lakki akkas hin ta'in kaa lakki hiriyyummaa akkanaa miti. Lakki hiriyyummaan
Even yooma wal jalaayyuu iccitii baasnee jiraanne dhiifama waliif godha. Hiriyyaa jechuun akkasi. Ati garuu ani baasuu yookaan hiriyoonni kee kan biroo baasuu iccitii kee baasuu hin beekne caal jetteetuma quba natti hin qabin. Anuma tokko keessaa harka hin qabu waan akkanaa keessaa lakki booddee si gaabbisiisa. Maal jechuu kana booda wanti na gaabbisiisu tokko iyyuu hin jiru ishee. Wanti na gaabbisiisu tokko osoo jiraate gaafichiti koo baasee isin amanee baasee isinitti hime san osoo ka gaabbuuti jechuudha. Isa san gaabbu. Malee wanti na gaabbisiisu tokko hin jiru. Rijummaan keenya yoo natti hafe maaltu na hafe? Jireenyi itti fufa. Kanaafuu hiriyummaa kee maal jechuu keeti? Hiriyummaan maalidha siif? Hiriyummaa jechuun achi ofitti waan ansi hime naaf qabatta. Malee akka baastee nama birootti basaastu miti. Hiriyummaa akkas malee basaastee kaatee deebitee anaa miti jettee fuuldura koo dhuftee naan waakkattu hin turte. Kanaafuu osoo ifin baastee jiraattee baaseeraa dhiifame itti osoo na gaafatte eeyyeen sun na tasgabbeessa. Sun dhiifama akka si godhu na taasisuu danda'a. Garuu akkamitti si amanettee yaaddaatu basaastota sanniin keessaa tokko ta'uu ooltu. Kanaaf akkanatti natti odeessite abboo. Abboo si amanuu hin dandeenye ammayyuu. Wanti kee kun baay'ee nama shakkisiisaa jiru. Osoo naarraa deemte iyyuu hedduu filadha. Ko'ummaa koo wayyaa aadaa basaastuun kan jedhu qaba fagoo sana osoo hin taane iyyuu kunuu na biraa jiraadha. Yaa bada jiru. Maal jechuu keeti? Anaan basaastu jechuu keeti? Lakki obbo Kumsaa na arrabsatta na arrabsin. Amma tokko iyyuu irraa wanni sitti hime. Ani uma tokko hin baasne waan ati na himtee siin jedhe. Akkamitti basaastu itti na arrabsita immoo? Lakki akkasii miti iyyuu. Lakki hiriyummaa keenyatu nu caala. Waan hin fayyadne kanaaf jettee osoo hin dhabne gaariidha jedheetan yaada. Lakki anumaayyuu balleessine iyyuu akkas na hin jedhine. Ani hiriyummaa keenya baay'een jaaladha, baay'een kabajaas. Sanaafan iccitii kee hundaati na himte, isaan na himte hundumayyuu qabadheera. Eenyutu akkattuu baasee hin jiru. Kanaafuu lakki hiriyummaa wajjin haa taanu. Lakki akkas hin ta'ini. Lakki kophummaan kee si miidha. Ani si yaadeeti. An kophummaa kophaa akka taatu hin barbaanne. Ani hiriyoota baay'een qaba. Maasii wajjin ta'uu barbaadee osoo hin taane siif yaadeeti. Lakki hiriyummaan keenya si fayyada. Lakki hiriyummaan keenya uma tokko iyyuu naaf fayyadne. Ani uma faayidaa tokkos keessaa arganne iyyuu hiriyummaa keenya keessa. Akkuma argitu itti miidhame malee uma tokko iyyuu irraa arganne iyyuu. Kanaafuu hiriyummaan keenya osoo citeetii hedduu natti tola. Yeroo san faayidaa argadhan irraa sabbisa isin basaastota wajjin hiriyyaa ta'urraa ko'ummaa koo ta'uu filadha. Kanaafuu amma nagee kana booda abboo natti odeessin hime narraa bahi. Nagaatti sin barbaadu deema abboo. Lakki akkasii miti obbo Kumsaa. Baay'inaa hin jedhin. Lakki akkanatti wajjin turre. Lakki hiriyummaa akkanaa miti. Osoo wajjin teeni yookaan wajjin taaneeti nu lachuu irraa akka fayyadamnu hin beeka. Kanaafuu lakki yommuu balleessallee ishee hin balleessine garuu dhiifama naaf godhe ishee baay'inaa hin jedhini wajjin taphanna. Hiriyummaan keenyatu naa caala. Wanti fedhe saafuyyuu hiriyummaa akka itti fuufnu barbaada. Dhiiskaa obbo Kumsaa akkas hin ta'in akka ittiin fuufnu barbaadaa dhuguma sitti maaraan. Lakki baay'ee nu fayyadaatis irraa fayyadamta hiriyummaa ta'uun. Akka kophaa kee taatee yaaddooftu hin barbaadu. Kanaafuu osoo akkasumatti hin taane itti fuufnee natti tolaayyuu. Ishii uumaan balleessines dhiifama siin jedhe ishii. Kanaafuu dhiifama naa godhee akka wajjin taanu barbaadan.
Ani garuu maayyuu hin basaasne iyyuu. Lakki. Bakka nagahee si hime bare. Nagahee nageessu. Nagahee bakka eenyu wajjinis hiriyaa ta'uu barbaadu. Ati siinis si wajjinis ta'uu barbaadu. Kanaafuu yabooti narraa bahi nangossin kaa. Nangossin kana jaalaa. Bye. Bye. Bakka haganuma bakka nuti haganuma waliif turre lakki obbo Kumsaa. An garuu sii ba'a. Garuu namni akkanaa miti. Namaan akka saree baay'ee namaa hin jedhamu. Garuu anuu baay'een gaabbe durumayyuu si wajjin hiriyaa ta'uu kooti. Nama akkanaa ta'uu kee hin beekne hin ture. Ati namaa mitiyyuu. Bagaa si jalaa iyyuu baasanii osoo anuu iccitisan si jalaa baasee iyyuu baay'ee natti tola ture. Akkana gootu hin beekne ture. Nama ajaa'ibda. Deem. Maal eeddaree? Nama basaastuu yoomiyyuu dhiifaman godhuuf yaani. Yoomuu si wajjin hin ta'u iyyuu. Mana koosiin dhufii kana booda basaastuu wajjin maal godhuuf ta'a? Odeessituu oduu qabachuu hin dandeenye wajjin. Ko'ummaa koo filadha. Kanaafuu bye narraa bahi.